Baabu haddil qasfi jechuun baaba adaba arrabaati. Adaba arrabame nama nama arrabsimma. Qazfii jechuun ramyu shakhs jechuun nama tokko darbachuu bizinaa jedhan zinaadhaan darbachuu arraba biraan baanumma. Hayyee gumnummaadhaan nama tokko darbachuu qazfii jaamaa. عن عائشة رضي الله عنها قالت Ayyo Aishaarraa gabaafamee ni jette Aishaani. لما نزل عذري Hoggaafuu uzrii jechuun ayanni uzrii tiyyaa dubbattu sababii ayyee ayanni qulqullummaa tiyyaa jettee fassaruu dandeessa janamma. Lammaa nazala jechuun hogguma bu'uya. Uzrii jechuun ayanni na qulqulleessu sun hogguma buutu. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii lafaa ka'ee dhaabbate. على المنبر Alal minbar jechuun minbara irra ni dhaabbate ergamaa فذكر ذلك Ayyee ayyu Aishaa jara tokkootiitu arrabsee ture jechuudha. Lola Banil Mustaliq irraa odoo gala deemanuutu isiin amma akkuma haajaachi gortetti hoggaa deebitu calleen isiidhaan irraa buutee callee barbaadu kuttee jedhan amma. Calleen dhabamnaa sababaa sanitti gaala isiin duraan deemtuun saniiti hoodda jedhu girdoo keessa turte keessa jirti jaaniituma kaasanii biraa kutan ja. Ergamaa fi wataaddarii ergamaatti akkasuma kutanii Safwaan ibnul Mu'axxal gurbaan jedhamu tokko saabaa keessa ka ummata duuba deemee meeshaa isaan bubuusan ajala deemee barbaaduu jiramma. Kun imma isii ciibsu isaan dhabdeetuma eega isaan dhabdee isiin achumatti haftee jechumaan akkuma gachiifte raftee jedhan. Kan ammoo odoo karaa deemuu arke jechuudha. Isii tana ayata hijaabaatiin dura waan beekuuf Aishaa ta'uu beeke jedhan. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uuna je. Kan amma sagalee tana dhageessee lafaa kaatee jechuudha isiin. Gaalataa ciibsee fi akkasii gaala kana gubbaa baatee fuudhee imma uummataan dhaqqabe. Hanqana jidduu warri ka Abdallah ibn Ubayyii kun Aishaa fi Safwaan ibn Mu'axxal waan addaatiif hafanii isaan lamaan bichaan waliin hafuun waan biraati jedhanii ergama dubbii tana geessanii muslimtoota keessa waan kana facaasan amma. Sababaa kana irratti Rabbiin qulqullina siidhaatiif ayata buusee san himte maytiyya. Lammaa nazala jechuun hogguma bu'u uzrii. Ayanni na qulqulleessu sun hogguma buute. قام رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii ni dhaabbate. المنبر فذكر ذلك Ayyee minbara gubbaa dhaabbatee waan kana dubbate. وتلا القرآن Quraana sanillee ni qara himmaasiisiya. فلما نزل Hoggaa buuchirraa. أمر برجلين Amara jechuun ni ajaje ergamaan birajuleyni dhiira nama lamatti ni ajaje. وامرأة Ayyee dhuga birajuleyni wamra'atin jiga. Albaa warfu jarri rajuleyni majruurun bilbaa'i. وعلامة جر الياء المفتوح ما قبل المكسور ما بعد لأنه من المثنى إيغا وامرأة رجلين رجيستا وامرأة جتون انت لا تكتن يا جماعتي وضربوا الحد فضربوا جر سدين كوني دوامني على الدا addiidhaaf ni garafaman amma isaayyaa ayyee haddiin namaa nama arrabsee meeqa dhiiroo 80 yeroo 80 garafaman jemma jari lamaan sun eenyu mee dubbataa kee Hassaan ibnu Saabitii fi Misxa ibnu Asaasaati jechuudha. Hassaan ibnu Saabitii fi Misxa ibnu Asaasaadhaati. Intalti immoo eenyu Hamnatu bintu Jahsh jedhan. Hamnaa intala Jahshii faaqaama aleehim. Ergamaan isaan irratti ni dhaabe addal qazfi. Ayyee adaba arrabaa lisubuuti kazibiin fi waan kanaan isaan kijibuun waan mul'atteef jecha ergamaan haddii irra dhaabe. Hassaan ibnu Saabit akka Misxaa ibnu Asaasaa lama Hamnatu bintu Jahsh sadi jechuun majara sadeen kana gaa. أخرجه أحمد والأربعة. Hadiisa Ahmadii fi jara afranii baase. أشار إليه البخاري. Bukaariin gara hadiisa kanaatti ni akeeke. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال Anas Maalik irraa gabaafame qaala ni jee Anas Maalik yaa. أول لعان كان Awwalu li'aanin jechuun jalqabni abaarsa. كان في الإسلام. Kaana fil islaami amantii islaminaa keessatti argamee jechuudha. Jaarsaa jaartii wal abaaruun jechuma. Jalqabni abaarsa sababa abaarsaatiin adda ba'uu jaarsaa jaartii amantii islaminaa keessatti argamee. أن شريك بن حسماء. Ayyaana Shariik ibnu Sahmaa jechuun gurbaa Shariik ilma Sahmaa jaamu tokkootu. قذفه هلال بن Ayyee, qazafahu jechuun isa ni darbate. Humnummaadhaan isa ni darbate. Hilaal ilma Umayyaadha. بامرأته. Bimraatii jechuun haadha mana isaati ni darbate jaan. Amma ati haadha mana kiyyaatti gumnummaa hojjattee bar je'ee Shariik ilma Sahmaa asan arrabse jaan. Eenyu? Hilaal ibnu Umayyaati. Hilaal ibnu Umayyaadhaatiitu Shariik ilma Sahmaa arrabse siin jaagaa. فقال له رسول الله sallallahu alaihi wasallam, ergamaan isaanii jee: albayyinata jechuun ragaa fidadhu, ragaa fidadhu waan kana irratti jeen amma. وإلا فحد. Wa illaa, yookiin kaayyoo ragaa fidachuu baate, fahaddun jeemma, adabni jiraataadha. لذلك. Fi jechuun duyda keetirratti jiraataadha jemma, adabni mataa keetirra jiraa beekadhu je'eeni. الحديث. Alhadiisa jechuun hadiisatti guutii. أخرجه أبو يعلى. Abu Yaalaadhaatiitu baate hadiisa kana. رجاله ثقات. Namootan hadiisa kana odeessan amanamoodha jemma. Maal jechuu kannaree? Walumaa galattu namni tokkummaa nama dhiiraa qabiraa tokko haadha mana isaatiin wajjin yoo arke, isaanii badii hojjechuu jirullee yoo arke, dhufee inni quyyoo mana murtii irratti ragaa bee ragaan isaan fuudhamu jaan. Maal ta'uu qaba malee, ragaa nama afur fidee as dhaabuu qabaa jechuudha. Yoo kana dhabe, maasiiti wanni kun sirriidha jee gagam jee yoo didee, maal godhuu qaban? Haadha manaatiif fidanii, isaas fidanii as dhaabanii, jarri lamaanuu kakachuu qabaa jaan. Isiinis akka badiin hojjatin kakattee dubbii tana ofirraa buusuu qabdi. Inninis akka isii badii hojjettu arke, akka isii irra kijiban kaayin kakachuu qaba jechuudha. Isaan lamaan keessaa baduu tokkumaa kijibaadha. Akkasitti jarri kun lamaan adda baafama. Al mutalaa'inaan laa yajtami'aani abadan. Jarri lamaan akkana walii kakatee ifa baaree gabahe suni addunyaa miti akiratti walitti qabaman jeergamaan. وفي البخاري نحوه من حديث ابن عباس رضي الله عنه. Bukaarii keessani jira hadiisa Abdallah Abbaas irraa ta'e fakkaatuma hadiisa kanaa jira. Ayyee. وعن عبد الله بن عامر بن ربيعة قال: Abdallah Amir Rabi'aa odeeffame, qaala ni je Abdallah Amiriyaa: لقد أدركت أبا بكر Abbaa Bakriitii fi Umarii fi Usmaan illee niin dhaqqabe. ومن بعدهم. Waman baadhum, nama isaan boodaatis niin dhaqqabe maasiifiya. فلم أرهم. Falam arahum jechuun isaanii san hin agarre, jara hundaa'uun agarre jemma. يضربون المملوك. Gabroota isaanii dha'uun agarre. بالقذف إلا. Ilqasbi jechuun nama arrabsuudhaaf jecha. Ilqasbi jechuun nama arrabsuudhaaf jecha isaanii dha'uun garre jemma. إلا 40. Illaa 40 jechuun dhawicha 40 malee 40 ol isaanii dha'uun garre. Bilisni meeqa ta'uu deemare? Lamaan baay'isii 80 ta'uu deema jemma. Fajliduum 80 jaldatan ayata quraanaa keessa jiru, 80 garafaa jagaa. رواه مالك والثوري. Hadiisa Maalikii fi Sawriyyi gabaase min jaamsii jaamicihii jemma. Kitaaba isaa jaamici hajaamu isa waa hunda wali qabate san keessatti jechuma. Jaamici hoggaa jan kitaaba akkamiin jaamii jaanama? Kitaaba hadiisaa sinuma qabu, jechoota saabotaatii sinuma qabu, akkasuma fiqiidhaa sinuma qabu, tafsiiraa sinuma qabu, waa hunda wali qabate jechuudha. Amma Bukaariin jaami'a jaama, Muslim jaami'a jaama, Tirmiziinis jaami'a jaama jechuudha. Fi jaami'i jechuun kitaaba isaa jaamii keessatti imma. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wa sallam, Abbaa Hureeraa irraa gabaafame, ergamaa irraa gabaase, ergamaan ni jee: قذف مملوكه. Namni arrabse mamluukahu, gabrataa namni arrabse zinaadhaayya. يقام عليه الحد يوم القيامة. Haddiin isarratti ni dhaabama guyyaa qiyaamaa, irraa kafalama, addunyaa irratti hin jirtu jechuu garsiise immoo. إلا أن يكون كما قال. Yoonii fi ta'e malee, gabrichi sun kamaa qaala, akkuma inni jeensa yoo ta'e malee je, badii inni darbatee san hojjate yoo jiraate malee, guyyaa qiyaamaati haddiin isarra dhaabama, asirratti miti jechuu garsiisa. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. ما يؤخذ من الحديثين, hadiisa lachuurraa maaltu fuudhama meelma? Gabrichi hoggaanii fi nama qulqulluu tokko arrabse haddiin isaa maali? Cinaa ayyee jimmaashii haddii bilisaati jechuu garsiisa. Fa'innaa addalurri jechuun haddiin bilisaa 80 jaldatan. 80 garafamuudha. Gabri immoo fawwaala nisfu min addilu rijaan. Hayyee dhugaa addummaan gabrichaatu cinaa addii bilisaati. Meemma duubaree namni gabricha arrabse asirratti sayyinni jechuma. Amma isaa qazafa sayyidu sayyinni hoggaa arrabse mamluukahu gabricha isaa falaa yuqaamu alayhi laddu fi duniyaa. Zaalika maaliif jennaan anal huduuda adabni kaffaaraatun jechuun namarraa sattara. Liman uqiimat alee nama isarra dhaabamteef. Wamaa daama jechuun an sayalaaquul azaa fil aakhirati. ويؤد لذلك فإنه دليل على أنه لا يؤد في الدنيا الدنيا كيست إني كن إنقرف مجيتشو غرسيسا وعدم إقامة الأد عليه في الدنيا إجماع العلماء جان كوني ولي قلت علماء تاتي ولي قلت إنما كنو قبين يسا وان تيف جيتشا ميتا قبين يسا رانگه yoo kan kijiba ta'u ta'e guyyaa qiyaamaatitti gaafatamaa. باب حد السرقة. Adaba hannaati maatiiti haddii sariqaadhaati. Adaba hannaati adaba hannaa mee maalan qabda kakka adaban gaa. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ayyu Aishaa irraa gabaafame ergamaan ni jee jette. لا تقطع يد سارق. Harki hattichaa hin muramtu. إلا في ربع دينار. Illaa fi rubu'i diinaarin jechuun takka afraffaa diinaaraa keessatti malee diinaari tokkichi diraama 12 jechuma. Diraamni 12 takka afraffaan isaa meeqa reemma? Diraama 3 jechuudha. Diraama 3 keessatti malee harki hattichaa hin muramtu jedhama. صاعدا. Fasaa'idan jechuun waan itti olii keessatti malee. متفق عليه واللفظ للمسلمين. Hadiisa Bukhaarii Muslimii qaba jechi asirra jiru kun ka Muslimii. واللفظ للبخاري. واللفظ للبخاري jechi ka Bukhaariidhaati dhugaa jechi asirra jiru ka Bukhaariidhaati. ولفظ البخاري. Hayi. Akkuma gorsa. ولفظ البخاري. واللفظ لمسلم jechi asirra jiru kun ka Muslimii. ولفظ البخاري jechi Bukhaarii immoo maal jedhame? تقطع يد السارق. Tuqxa'u jechuun ni muramti yadu saariqi harki hattichaa ni muramti. في ربع دينار. Akka afraffaa diinaaraa keessa muramti fasaa'idan waan ichi olii keessa muramti jaa. Kun amma sariiruun tanaa laa tuqxa'u jette imma hin muramtu jette. Jechi maali hin muramtu qofa himu jira malee mafhumni siidhaa maal jechuu garsiisamma. Ayya rubu'a diinaaraatiin malee muramtu mafhuumaan ammoo takka afraffaa diinaaraa keessatti ni muramaa jechuu garsiise mafhuuma sun. Kun immoo ka Muslim maal godhe manxuuqumaatu dhufe jechuudha. Tuqxa'u jechuun ni muramti. Yadu saariqi harki hattichaa ni muramti fi rubu'i diinaariin takka afraffaa diinaaraa jechuun diraama sadiif jecha harki hattichaa ni muramti jala mureennu hime gaa kun. وفي رواية لأحمد. Oduu Ahmad keessatti ni jira. اقطعوا في ربع. Iqxa'uu jechuun muraaje ajajaan fidemma kun. في ربع دينار jechuun takka afraffaa diinaaraa keessatti muraadha. ولا تقطعوا فيما هو. Hin murinaa fiimaa huwa adnaa min zaalika waan achii gadii keessatti murinaadha. Diraama 3 gaditti murinaadha. Garuu immoo diraama sadiif harka muruu qabdan jemma. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيين قاهي قطع jechuun ni muree. في مجن. Fi mijannin jechuun wanteedhaaf jecha yookiin gaachanaaf jecha ni muree. Fi mijannin jechuun gaachana wanteedhaaf jecha maatiif ni muree. ثمنه ثلاثة. Thamanuu gatiin isaa salaasatu daraa'ima jechuun diraama 3 kaga'u jemma. Saniifuu edaa rubu'ini diinaaraa takka afraffaan diinaaraa sun diraama 3 jechuun nu hime jechuun maatitti gaa. Isuma san fassaruudhaaf fide. Amma edaanuu maallaqa qofa odoo ta'in wanta gatii maallaqaan gateeffamu keessattii fi harki muramuu qabdi jechuuf deemamma. Huccuu haa ta'u, qabeenya biraatiis haa ta'u, wanta gatiin isaa diraama 3 olii jechuudha. Diraama 3 fi diraama 3 olii keessatti harki muramuu qaba jechuu deema. متفق عليه. Hadiisa Bukhaarii fi Muslimiitiitu qaba. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا هريرة irraa gabaafame ergamaan ni jee. لعن الله jechuun Rabbiin haa abaaru rahmata irraa fageessu asaariqa hatticha Rabbi rahmata irraa fageessu jee. يسرق البيضة. يسرق البيضة jechuun killee kaatu jechuun buphaa. Ayyee yookiin gartee dhugaadha killee lukkuudhaa kaatu jayya. فتقطع يده. Fatuqxa'u sababaa killee tanaan kan muramtu yaduu harkisaa kan muramtu jemma. Killeef jecha harki kamin muramti dhiiroo killee takka bichaa fuudhee killummaan tunuu killee guchii baanaa jaan gariin killeen guchii gatii guddoo waan baaftuuf yookiin killummaan tunuu killee lukkuu baana dhugaadha waan xiqqoo irraa eegalee odoo deemuu jechuma killeedhaaf muramtee odoo hin ta'in killee irraa eegalee odoo deemuu bakka harki muramtu san ka ga'u jechuuf deema. ويسرق الحبل. ويسرق الحبل jechuun haada ka fuudhun maasiiti. فتقطع يده. Harki isaa kan muramtu sanii. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii Muslimii qaba haada kanaas amma haada xiqqaa fuudhaatuma odoo deemuu waan guddoo bahee kan harki isaa muramtu tara biraa mataraa fageessu jeejaan. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله sallallahu alaihi wa sallam ayyu Aishaa gabaafame ergamaayya. قال أتشفع في حد. Ni jeen amma Usaamaa Zeeydiitiin atashfa'u jemma manguddummaan seentaa dhugatti fi haddi min huduudillaahi adaba adaboota rabbii irraa ta'e keessatti adaba yakkaa dhugaadha adaba keessatti maatii magantaa yookiin manguddummaan seentaa jedheen himma Usaamaadhaan. ثم قام فخطب. Eeganaa ergamaan lafaa ka'e faqaxabaan ni gorse. قال أيها الناس. Ni jee ergamaan ayyuhannaasu yaa ummata je yaa ilmaan namaa. إنما أهلك الذين من قبلكم. Warra isiniin duraa wanni addunyaarraa balleeyse. أنهم كانوا. Isaan sunni ta'anii. إذا سرق فيهم الشريف. Hoggaa isaan keessa haate ashariifu namni cimaan hoggaa isaan keessa haate. تركوه. Tarakuu ni dhiisan nama cimaa kanarratti ayyee addii rabbii san hin dhaabanii ni dhiisanii. وإذا سرق فيهم الضعيف. Hoggaa isaan keessa haate maasiisi adda'iifu namni laafaan hoggaa isaan keessa haate. أقاموا عليه الحد. Addii isarratti ni dhaaban saniifuu nama kalleessi godhaniiti akka namaatiin deeman jechuuf deema. Addiin rabbii akkas ta'uun qabdu namni hundinuu wal qixa badii hojjannaan fedhu nama cimaa ta'a fedhu nama laafaa ta'a addiin irra dhaabamuu qabdi jemma. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Muslimii qaba. Sababaan irratti ergamaan akkana jee intala takkaatiitu Qureeshii irraa isiin tataate gostitii Qureeshiidha. Kaatee waa fuute jechuudha. Isiin waa fuunaan eenyutu dhaqee ergamaa nuu gaafata. Intalti tun intala nama guddaati. Intala warra cimaati. Kaniifuu isiin tun harki muramuu qabu eenyutu ergama nuu dhaqa jennaan. Usaamaa Zeydii malee namni akkas hin jiru jaan amma. Usaamaa fuudhanii itti erganii Usaamaan hoggaa dhaqu ergamaa tana je'eenii jechuma. Maal jetteeni? متفق عليه واللفظ لمسلم. Walau jechuun Muslimin ni jira maatiiti. Karaa biraatiin ni jira dhugaadha Aishaarraa gabaate rabbi irraa jaalatuu ni jette Aishaani. كانت امرأة. Intalti takka ni taate. تعير المتاع. Ayyee meeshaa namarraa ta ergifattu taate. تجحده. Watajaaduu jechuun meeshaa tana ni diddi itti diddi garagalteemma. Watajaaduu jechuun ni kaaddi. Ani hin fuune isinirraa hin fuune jettee itti diddi jan garagalteemma. فأمر النبي Sallallahu alaihi wasallam ergamaan ni ajaje. بقطع يدها. Harka isiidhaa muruudhatti ni ajaje ergamaan intala san harka muraa jejan. Maaliif jecha muraa jee duuba ergamaan? Meeshaa ergifattee itti diduu saniif immoo a'aa namni meeshaa ergifatee meeshaa namaa dide harkisaan muramtu jaan. Kana gayyaan eegganaa fiduu teenya isiidhaatiitu tanaan beekamaa jechuun tana dubbatte malee bifa tanaan beekamti biyya keessatti beekamtuudha jechuun tanaan himte malee saniifi miti jaan. Ergamaan wanni harka isii mureef wanni harki haa muramtu jeef isumaatiitu haate malee tanaa miti jaan amma. Ayyee meeshaa namaa fuudhanii itti fiduuf jecha harki namaa muramtu jechuu teenya booda. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي sallallahu alaihi wasallam Jaabir irraa gabaafame nabi irraa gabaase. قال ليس على خائن. Ergamaan ni jelee isan taane alaa kaa'inin addaatanyaa irratti hin taane nama kaa'ine. Ayyee meeshaa namaa fuudhee namatti dide irratti hin taane. ولا مختلف. Akkasuma maatii butataa irratti hin taane janama. Mukhtalif jechuun naumamma fakkeenyaaf maallaqa harka qabatee deemu dhufeetuma harkaa butee fiigeen jechuudha. Walaa mukhtalifin jechuun butataa irratti hin taane. ولا منتهب. Akkasuma maatii saammataa irratti hin taane. قطع. Qaaxuun jechuun harki muramuun hin jirtu jemma. Jara sadee kana laal. Khaa'ina jechuun nama waan namaa fuudhee itti didu jechuudha. Mukhtalis jechuun ammoo humnaan dhufee butatama. Muntahib jechuun kuni shiftaadha. Hayyee dhugaadha shiftummaa isaatiin nama duraa waa saammata. Dirree deemee saammata jechuun inni kun gaa. Kana irratti hin taane qaxuun harka muruun hin taane jaan. Harka muruun kan jirtu hanna keessatti malee kun imma dirree bahee waan akkanaa hojjeta gaa. Aladii sahihun jaan. Hadiisni kun hadiisa sahiha jechuudha. Maal jechuu kenname amma? Hadiisni walumaa galattuu dhugaadha. Magantaa namaa seenuun hin jirtu haddii keessatti. Anna jaayidala ariyati namni ergisaa namarraa fuudhee si dide hukmiin isaa hukmii namaa hateeti jechuu teenyaaf hin jammoo kun. Fayuqxa'u ni muramaa wayaatil khilaafu fi wal dhabbiin isa keessa jirtu gana dhufuu teessi jaan amma. Hayyee haddii keessatti wal qixxeessuun barbaachisaadha. Mee eegi ulamaa'ota jidduu wal dhabaa jira. Ikhtalafa ulamaa ulamaa'onni wal dhaban jaan. Mee jumuurri ulamaa'otaa irra baay'een ulamaa'otaa jechuun imaamman sadeen Abu Haniifaa ji Maalik ji Shaafii ji ilaa Allah yuqxaa hin muramu jechuudhatti deeman jaan. Akkasuma ammaatis Ahmad irraa wanni kana odeeffamee jira. Darasoonni Ahmadillee wooma san filatanii Abuu Khaxaabilleen akkana jee Ibnu Qudaamaalleen akkana jee abbaan Sharal Kabiiriis akkana jee laa qaxaalaa kaayini waan adiini jiruuf jecha hin muramuu jechuudha. Hadiisa baabaa duuba warri ni murama jiru maalirra dhaabbatanii hadiisa baabaa kana hoo maal jedhan? Bi'annaa zukirat bijaadil aariyati littaariifi jedhan. Asitti imma aariyaa ergisaa fuutee itti diddi jechuun kun isiin tanaan beekamti jechuufi malee kanaa jecha harki murame jechuu miti jedhan amma. Waajaabuu bighayri zaalika waan kana ta'iniin deebisaa godhan walaakinnaa ajuubatu ghayru naa'idatin jee deebisaa cimtuudhaa miti jee dide abbaan kitaabaa. Qaala Abdullah ibn Imaami Ahmad Abdullah amanni jee sa'altu abi abbaa kiyya amanniin gaafadhe tazaabu ilaa hadal hadii ati hadiisa kana qabattamoo jennaan faqaala ni jee laa alamu shay'an yadfa'u jee waan hadiisa kana deebisu takkallee hin agarree jee jaan وبهذا القول ابن إسحاق إسحاق في زاهرية في jarreen baay'een hadiisa kana qabatanii jiran wal ma'ana al-mawjuudu fi saariqi mawjuudu mislu fi jaayizil aariyati jiran balil akhiiru haadha fa'u mustasnan ajmaal ulamaa hojemma ulamaa'ii walii gala walumaa galattu alaa annal ghaasiba jechuun namni waan takka hatee odoo hin ta'in namni saame wal mukhtalisa namni waan nama harkaa waan takka butate laa yuqxa'uunaan hin muraman jechuu irratti walii galtee ulamaa jira jiran. Walaysa zaalika li'annahum ghayru mujrimiina badiin hojjenneef odoo hin ta'in hamtuun hojjenneef odoo hin ta'in dhugaa badii ni qaban daangaa dabranii jiranii yajibu ta'ziiruhum jechuun isaan jiilchuun wajjabaa bimaa yarudduun jedhan waan isaan deebisuun hidhamuullee taatu hadiisa maatii hadiisa Jaabir kana keessa maaltu jira leessa alaa kaayinin walaa muntahibin walaa mukhtalifin qaxuun jechuun waan jiruuf nuti kana qabanna malee kanarraa garan gallu. Saniifuu imaamni laaleetuma waan dubbii tanarraa isaan dhoorkuun isaan deebisuu qaba malee jechuudha. Harki muramuun qabu jara sadee kana jaan amma. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رافع ilma Khadiij irraa gabaafame ergamaan hin dhaga'e jee. يقول يقول isaa jun hin dhaga'e. لا قطع في ثمر Laa qaxaa jechuun harka namaa muruun hin jiru. Fi samarin jechuun midhaaniif jecha midhaan mukaatiif jecha. ولا في كثر Walaa fi kasarin jechuun akkasuma coomaa hundee timiraa keessa jiruuf jecha jechuudha. Ayyee kasar hoggaaniif jenne hundee isaa jechuudha jirma isaa ka ol deemu kana keessa wanta nyaatamtuutiitu jira jechuudha. Dhukasaa jechuudha. Ayyee dhuka hundee timiraatiif jecha harki muramuu qabu. رواه أحمد والأربعة. حديث أحمدي في جرافرانيتي تباسه. وصححه أيضا الترمذي وابن حبان. حديث مغنام قل قلو دا جي ترمذي دا في ابن حبان قل قلو جايا. Midhaaniif jecha harki muramuun qabu jechuu kennee asitti. Mee kasar hoggaa jenne maal jechuu? Wahuwa shaamuhu jechuun dhuka isaa allazii fi wasaxin naqlati jedhan walakkaa jirmaa timiraa keessa ka jiru jechuudha. Wahuwa shee'un abyadu jechuun waan adii takka wasaxan naqle jechuun hundee timiraa walakkaa jirti. Yuukalu jechuun ni nyaatamaa siin jeega. Waa kada bi zaahiri hadiisi, zaahiri hadiisaa Abu Haniifaa akkasuma darasoonni isaatis kana qabatan. Falam yuujibul qaxa fi shay min alfawaakii raxbati. Namni immoo ashiitaa jiituu yooniif muratee nyaate sanii jecha harki muramtu jaayya. Muhrazatan kaanat oo gayra muhrazatin, isiin tun ta walitti qabamtee jirtu taatu, ta walitti hin qabamin, ta tiifamte taatu, ta hin tiifamin taatu. Waqaasuu aleehaa jechuun isuma sanarra fidan ammas. Alluhuuma jechuun foonii fi wal albaana aananii fi wal ashrubata waan dhugamuu fi wal qubuuza jechuun biddeenaa fi waan adda addaa. Namni imma daabboo nyaateedhaaf, biddeena nama jalaa fuudhee nyaateedhaaf harki muramtu jaan. Waqayyadahul jumhuur immoo irree baay'een ulamaa'otaa specific godhan bimaa izaa kaana gayru muuradin, yoo tiifameen jiraan, mana galfamee yoo hin jiraatin, yoo oodaa yookiin uudatti walitti hin qabamin dhugaa harki muramtuu jaan. Yommuu uuda wali qabamtee jiraatte harki muramuu qabdi. Maalirra dhaabbannee? Hadiisa ganaa dhufaa jiru jira, hadiisa Abdallaa Amrii alaatii ganaa lakkoofsa 2235 irra dhufuu ta'a. Waqaala ni jee: inna haadha hadiisa kharaja makhrajal ghaalibi min aadati ahlil madiinati min adami iraadi hawaa'ixiyaa. Amma kuni aadaa warra Madiinaa laaleeti malee isaan ooyiruu isaanii hin tiisan jaan, ooyiruu haxiratti hin jaaranii, akkasuma maasiin inumaa irraa hin kaayanne jaan. Akkanumatti ooyiruu irraa odoo guuranii nyaatanii fixanii aadaa kan jala deemee jee malee yoonii fi isii wali qabamtee mana galfamte, gootaraadhatti yoo galfamte, uudatti yoo wali qabamte, yoo chii fuudhe harki ni murama yookiin kaan ammoo waan.